Akkam isa fafayyuma babaarayyuu nageenyi keessan badhaadha. Fuula isin jirtan cufattiyyuu namni Ameerikaa jirtan, ka Itoophiyaa jirtan, ka Keenyaa jirtan cuftiru nagaan keessan akkam. Nagaan fi yooyoo saniidha. Ani Sophie Chronicles. Har'a nagumi isanii fuudhu fedhe. Nagumi isa fuudhu fedhe kaalleen isan galatoomsachuu fedhe. Isan galatoomfachuu fedhe. Galata guddaa qabdanii baay'ee galatii keessan narra hin badu. Waan isanii tochuu illee hin beeku. Ammoo galatuma isanii galchuu fedha. Timirti akka nyaadhaan fedhannuuf timirti fedha. Akkam isa fayyumaa miti. Maal jechuu fedhe akkam. Maal isan gaafachuu fedhe. Isani. Sana sana gaafinti tuni warra dhiira deemti beekiyya. Ammallee gaafitti tana dheeressuun gabaabsa. Isani. Dhalaa dubbifattanii hojja dhalaan isan dide maaf inbox isii dhaqxan arrabsitanii yookaan social media isii keeffaan deemtanii arrabsitan. Sawa yesi dubbifatte. Ya dubbifatte akka dhiiratti akka kormaatti yaayuu dubbifatte. Akka itti ammatti tana isiin maybe isiin type kakkeetii ya dubbifatte. Akka isiin type kakkeetiin beektaaf dubbifatte isii si didde. You not even my type, ati qara type kiyyaaniti. Ati midhaadduyyuu dhaabayyuu hin qabdu. Funnaan kakkee sijuu bakkee ilti taate sijuu xixiqqoo ilchaayinaa fakkaatti. Atiin akka namaatu hin jirtu. First of all, akka nama isiin jiraatte akka nama jiraachuu baatti. Rabbi aalima xuumati. Wachana nayo. Waswahili wasinete hujakufa jedhan hujafa hujaumbika. Ati bee dhala dhal eegachuu jirta generation ufuma dhaltee jirti malee hin beektu tatte waan itti sii deema. Yoo ati qara hin dhalinillee sunis si eegati. Yoo ati dhalteellee waan ati dhalti ka isiin dhaltetti gaabbuu fardiin dhaqqabu. Rabbiillee beekin rafu gubbuun sun taa'ee nu laala. Kwa hivyo ingafina. Gefkii waan akka malee hamtuu ingafina. Rabbi alima ingefina. Yoo si didde sawa ufira lakkisi. There is so many fish in the lake kadani if I'm not wrong. English guddoon beeku. Samakiini bisaan bahaarii keessa duudhan. Yoo si didde dhibi dhaqi dubbifadhu. Malee arrabaani. Yoowwan amma inni gaddeette fan arrabsin. Oo ati akkan jirta akkan jirta isuma akkas jirtu sun biraada. Effort fudhattee itti dadhabdee itti daffitee inboxiin decoration akkana itti gagguutti. Yoo isiin si didde illee hin arrabsita. At the end of the day who is the loser? Wewe ndo loser. Isii wam tokkollee sirraa hin qabdu. Egaa ammatti tan inuma arrabsitee malee. Inni arrabsite arrabilleen qaramaan jedhan lafeen cabsuudhaan. Insult never break bonds. So ta akkasi suni gaafin tiyyini waa feetaniidha Facebook wanni irra comment section isanii ejjiti like nami qarallee takka na hin subscribe na subscribe ka qarna subscribe tanillee galatii keessan guddoo tokko nar jira narraan badu kaallini wanni ani isanii jechuu fedhe be your brother's keeper. Addunyaa tan namni kaar jiru bori hin jirre. At least hojja wayin baane fiinillee nam kan hojja fuulkee wal dhuftan akka dasseejji salaan. Differences teessanillee set aside. Wanni hin beeka addunyaa bori qabri kiyyeessallee rabbiin si gaafata. Adaabkillee nun beektaniini namni tokkollee namni rabbiin jiru walirra hin jiru. In qabdanii fi ka qabuullee nun qabne nedhina ka nun qabnu yumaan nam qarqaarri nedhina waanum xiqqoo qabda suni yoo wayillee hin qabne salaanti nuuza in muhiim wallahi billah wanni salaanti muhiimuu hin jirtu. Gurraalee tallee cufan bir bahee nagaan fuudhu. Naani bor fileetti deemi hin beeku bor egerfaa ana rakkoo kee jirfaa guyya tokko akka intalti tun nu akkas salaamteedha nittiin biqi fa lifti naa kenna yookaan gaarii fanarra baasan lafti Nairobi beessen hin jirtu. Takkasi suni be your brother's keeper wal qorqoradhaa walillee tuffatinaa walin tuffatinaa wal qorqoradhaa walin tuffatinaa malli maasanii garaajessillee walii qabaatinaa tiyya gasuma until we meet again on my next video. Adios nagata timirti feetanu afaan kakkee gam geetta fanaan hin dhina.